Inni kan biraan immoo inni dhugaatiin booyyee jiraate obboleessa koo hin gaafaafi waaqayyo maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Waaqayyo waan maatii keenya keessatti godhe immoo 2009 kun kan ta'e jechuudha. Maskaramii ji'a maskaramii keessadha. Haati manaa obboleessa koo hin deessi. Gina akkuma nam tokkooti ji'aaf mana fixeen hin deessi. Yoggaa deessu gin daa'imni hin jalaa du'a jechuudha. Gizee 2 walitti aanseet akkas ta'e jechuudha. Weensaati tokkoof wal akka taa'eetu jechuudha. Hin jalaa du'a gizee 2 walitti aanseet jechuudha. Baay'ee salacha'aman. Maalat daa'ima bichaatu hin ta'in harma isaan harka hin qabatun hunduma jalaa babbadaa jechuudha. Hoosaan asiin jedhan asiinis wanti hundumti isaan jalaa babbadan isaan hojjetan hundumti isaayyuu jechuudha. Erga ija godhate jechuudha nuuf ta'e erga jedhanii wanti hundumti isaa booddeetti isaan jalaa deebi'a jechuudha. Isaan booda sheessoo ta'innis lamaanuu kiristaanadha. Kiristoos maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Nagar gin demmoo kiristaanni akka fattanamu demmoo hin beekaa. Kiristaanni hin fattanama. Maaliif? Hojii diinaa kiristoonni harkaa darbanna waan ta'eef, karoora isaa jalaa ifanna waan ta'eef, karoora inni karoorfateef kaayyoo inni karoorfate jalaa battanna waan ta'eef inni sodaata. Kanaafidha maaliif inni dhuma keenya hin beekaka akkatti nuun isa darbachuu dandeenyu, akkatti nuun karoora isaa jalaa ifachuu akka dandeenyu, akka jalaa diiguu dandeenyu karoora isaa. Kanaafiyyuu kiristaanni yeroo baay'ee fattanama. Kinfatanaa demmoo fattaname yesuma tashaannafa macarrashaa diinni gara abiddaati ishee eeggata waan ta'eef jechuudha. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu kiristoos waan wajjin ta'eef. Nuun kiristaanni kun dhugaan siniin jedha dhugaa waaqayyoon wajjin ta'e na yeroo isaatti nu waammachuu isaatti nuun eddilanyaadha jedhee akkasittan yaadan jechuudha. Dhugaadhaan kiristoos ta'uun koo guddaa waan sinitti ofitti nan gammada. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Yesuus gooftaadha. Ameen. Isaan booda gin faarfataa tokkotu jira. Gaafa mucaan isaanii 2ffaan jalaa du'e 2009 jechuudha. Isaan booda gin faarfataa tokkotiin akka inni na kadhatuufanii ofii kiyyaaf hin daawwaladhe jechuudha. Waan obboleessa koo maaliif namni biyyaa tokkoffaan itti baratee jira sattoo jedhuudha. Kanaaf iyyuu anis waaqayyoo jedhe ta'a. Jedheen jechuudha silkiidhaan baay'ee gaafa mucaan isaa jalaa du'uuti silkiidhaan haasofsiiseen baay'ee ofitti gadhee naan taarikii yoo beektan ittiin jedheen iyyuu wanti hundumti isaa gaafa harkaa ba'ee gaafa ijoollee isaa dhabee gaafa hunduma gaafa dhabu waaqayyoon galata galfate. Waan inni galata galfateef demmo waaqayyoo maal godheen waaqayyoo xifii kenneefi jedheetanii itti hammarraallee naan jedhanillee jechuudha. Isuma kaleessa moo hin gaddaallee olii daawwaleetu yaadattaa barakkis naan jette sana naan jedhe. Innaanis rakkoodhaan humna addaa tokkoof irraa qabda dhugaa taarikoo jabaadhuushi naan jedhe. Waaqayyoon wajjin hin jira madaana miti anna wajjin jirutu humna naaf ta'a hin jedheen jechuudha. Kiristoos maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Innaa isaan booda faarfataa sanatti naaf kadhadhu jedheen jechuudha. Anis demmo shinaa jedhe anaatiin bifuma nan beeku. Ani silkii isaas demmo faarfannaa isaa irraan argadhe malee mucaan kun nama biyya eessaa ta'u hin beeku. Ergasiiti malee mucaan sun mucaa biyya keenya akka ta'e anan bare jechuudha. Innaa naa kadhadhu jechuudha. Naa kadhachaa jiruuti. Jennaan ani maatii kee keessaa nama sitti aanu keessaa an daa'imni jala harkaa ba'ee jira naan jennaan eeyyeen hin jedheen jechuudha. Innaa lafa sana deemtee kadhachuuf hin dandeessaa naan jennaan. Innaan lakki ani hin danda'u hin jedhe otoo dhaqxee gin gaarii ture mee dhaqeeti naan jedhe. Dhaqinaan jennaan bakka shan jedhee jechuudha. Dura akka dhaquuf fedhii isaa hin qabu. Nagar gin waaqayyo waan hojjetu qaba jedheetan baay'ee wayiin aaree jiranis. Gizee 2 daa'imni nama harkaa ba'u jechuun maal akka ta'e egaa hin beeku dhugaa. Waaqayyo waan hundumaaf beekaadha. Wanti ulfina isaaf ta'u hundumti isaa iyyuu haa ta'u waaqayyo yeroo waa tokko iyyuu gaafedhu jechuudha. Miknaata malee miti. Munaal baaxaan sibiraan ollaa keetii an kaasu jiraalaatu. Kan hin dhamanne tokko jiraalaatu. Kanaaf waaqayyo jechuudha. Hanni wajjin jiru nama tokko amansiisuuf waggaa barbaadu miknaata gaba. Wanti hundumti isaa ulfina isaaf haa ta'u. Dhugaadha. Yoo ajjeesis, yoo kaasis, yoo jiraachises, waan barbaade yoo jedhe dhukkansaati. Akka barbaade nu haa godhu ulfina isaaf waan ta'eef jechuudha. Miknaata gaba. Kiristoos miknaata miti. Hannama gara fatanaatti san nuun gallu jechuudha.
isaan booda shan jedheenii akkuma inni naan jedhe torban isaatti nan gale. Torban mucaan sun naaf kadhatetti. Gaafa galuti umaamitti baqqa isheenis gadditee jirti ijoollee nama dhabuu jechuun maal akka ta'e ga'an beekuu hin dadhabdani. Isaan booda galgalii tokko jirti gara gudarii kanadha. Na isaan booda mucaa wayii maallaan jedhe silkiin mucoo takkaa jirti. Na ofii koof jechuudha. Ofii koof kan kadhadhuu fi kadhachiifadhu mucoon takka jirti naan jedhe. Silkii isheen alaachuu dandeessan jedheen eenyaan jedhe. Isaan booda silkii mucaa sanaatti nan dawwalee fi isheen mucaa fi inni wal beeku isaan booda dhufuu dandeessaa jedheen jechuudha. Isheenis dhufuu nan danda'a jetteen. Isaan booda isheen gudariiti gara biyya keenyaatti dhufte. Isaan booda mana buleessa koo naa kadhatteef jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti mucaa dhiiraa akka inni argatu itti himte jechuudha. Maqaan isaa bara baraan eebbifame Kiristoos Gargaaraadha. Wanti hin tuqu jedhe Waaqayyo, wanti iyyuu si jalaa hin tuqu, argataa, agalgaa'i ta'a jedhettume jechuudha. Gana Waaqayyo garaa namaa keessatti nu beekam, garaa harmee keenyaa keessatti nu beekam, ganaa tu nu beekin jechuudha. Jannaa akkas jedheen akkuma jedhame egaa Waaqayyo waan hundumaaf beekaadha. Waggaa lamaan isaatti ta'e waggaaf mnaamina isaatti ta'e hin beeku. Erguma biyya kana dhufe 2009tti erga harkaa ba'eetti erguma biyya kana dhufe ammoo mucaa dhiiraa deessee jirti. Kiristoos maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Innaa maqaa isaa jiraataa jedhanii baasaniif jechuudha. Jiraataa jechuun hin jira. Yesuus gooftaadhaamee maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Obboleessa koo akkas ture. Kan kiyya demmo maqaan isaa Kiristoos ifa. Yeroo kamiyyuu taanaan Waaqayyo ijoollee isaa hin jalaa baasisa. Anaatiin demmo naaggaaxxame yoo jiraate 2004 jechuudha. Naani mana namaa keessan hojjenna lama taaneetu mucoo takkaa fi mucayyoo isaanaa tokkoo fi anadha jechuudha. Jarri nun bira hojjennu mucoon biddeen gurgurti, biddeen nagadi. Biddeen haati jaarti sanaa haati isheen dunnu jennu biddeen akka faffaltii jechuudha. Ani daa'imman neengoon kabaa kabaa fi mucoo iddoo firaashii tokko irra ciifna alaaf mucoo takka jechuudha. Mucayyoo sana humnaa ol wal jaallanna dhugaan siniin jedha. Ijoollee obbolaa lamaaniiti uunuun jettan malee baqaa fudhuman siniin jechuudha. Lammaffaa mucoonis amaariffan beektu gin baqaa walma caccabsinii mojjinaa sobnaniif isheen jechuudha. Anis beenaan beeku gina amma kanatti jechuudha. Gina lamaan keenya hin beeknu gina walii galla Kiristoos maqaan isaa bara baraan eebbifamu. Mucayyoo kiristaanaati. Anis kiristaanadha. Waaqayyo ganama isaa walitti qaba yeroo kamiyyuu. Gaafa kaaniiti maaltu na aggaaxxame mucoon galgalaaf siitii buusteetu raftee jechuudha. Ani ganama qeekkan ishee gargaaru isheetti nan hime jechuudha. Ani uffata nan miicca, ani guyyaa uffata nan miicca, biddeen ganama kaaneetu jedhe eelee lamadha. Ani yoo sin gargaara eelee lamaan sanatti daddafni toshineetu isaan booda demmoo uffata na gargaartati jedheen ishi jennee walii galleetu firaashii tokko irra ciifna lamaan keenya jechuudha. Inciciifne jechuudha. Gin hannuun ka'uu qabnu saalkan keessa sa'aatii ijaatti ture jechuudha. Ani gin sa'aatii ijaattiin kaaneen harrafe jechuudha. Isheen gin anaatiin naqasaqqasuus hin dadhabne natti fakkaata. Ta'e maal akka ta'e waan an beeku iyyuu hin qabu jechuudha. Isheen hin kenne biraa kaatee yoggaana biraa kaatee natti dhagahame innaa maaliif kaata jennaan bishaan dhuganaan jettee jechuudha. Isheen gin gara kushinaatti deemaa jirti natti fakkaata sa'aatii sanatti jechuudha. Eelee sana gochaani sa'aatiin sillaalle. Isaan booda rafne. Irrafne jechuudha. Gaafa rabanuutti silkiin keenya araarmi guuttadheen ture. Araarmichi dhiyyaan naan balleesseen deebi'e irrafa mucayyoo waan nafra jirtu natti fakkaata. Gin mucayyoon naan deebine gara kiyyatti jechuudha. Ani kin irra keessa waan hin jiruuf homaa natti fakkaanna chumarraan irrafne nafdhatee badee jechuudha. Yesuus gooftaadha. Gaafa kaaniiti ganama sa'aatii qo tokkotti kaati asirriin keenya jechuudha. Biddeena sana sa'aatii qo lamatti jammarama waan ta'e kafaffalamuu sa'aatii qo tokkotti gaa kushinaa hin galle ishee ala keessa deemti jechuudha. Ala keessa gaa ishee deemtu gaafa dhaga'uuti sa'aatii qo tokkotti dhugaan bira ishee ilaalu mucoonna bira hin jirtu. Innaa kushinaa yoggaan kushinaan dunuun kifilee nuun ciifnurraa xinnoo walirraa eeqan agaa gaafa dheetaniin bira darbaniiti bira jechuudha. Isheenis nagaa na gaafatte lamaan keenya kiristaanadha. Isheenis inni kiristaanadha.
አሰርን ገኛ ስጀቹዳ ሳምቦ ደገረ ክፍል ገኛት በይተን ገረ ኩሽን ኩሽና ሰና ጠለቂ ካተ እናት ገና ካተ ናንጀነ ገልገለሞ ዮጋት ወል ገልገለ ዮጋት ሽንገር ጋር ዮጋ ሽንጀት ነገኘ ነገኘ ጀደን ቱረ ገነ ርበን ፍረት ሄዲ አማ በቃ ሽን ወርባዲ አረፍቶ መሳት ተኮቺ አናን ቶሻ ጀደተኝ ሳምቦ ለማንገኘ ዩ አንዱረሽ እንዴማ ሽነዱ በደን እንዴት ጆ አሰርንኪ ሳምቦ ደጋ ፈቅ በሪ ወል በለን ይገሉ ምጮን ለፈት ክፍቴ ጀርቲ ይችላል መብራ ሰዓትን ቀቤቱ ጀቹዳ ለፈቲ ኩፍቴ ጀርቲ አኒ ዋቶኩ ዮጋን ነው ጀቹዳ አመደቂያ ሸንደቂያ ኮለ ጥፍነን በይካ ሳምቦ ደግን እንደነዘዘ ጀቹዳ ሳምቦ ነን እያ ማተክና ምን አድር መቱን ጅሩ ኒቲንስ ፈዘዝዲ አበቴ ጀርቲ እና ፊገር ከኮቲን ቀቡነ ነቃ ኒቲን አርከ ኮ አርከሽቶ አርከሽቴን ዱበት ነጎቶ ተርከ ኮ ቀብዲ ጀቹ አከንሽን ጡ ነብጀቹዳ እና ኦቶ ከሽ ልጅውት ያባመና ከኤፊግፌና እንቁንትና ማካኒ ጥፈኒ እና ማለከና እንጀቴ ዱጋ ዋቀዩ አቲኒቲን ሱንጀቹዳ ዱጋ ክርስቶስ ዋቀየሮ ከመዩታናን ኑ ኤጋ እና ኦቶነም ንፊን ኦጋናም ኦላ ወልት ያ ኦጋ ጀመሩ ጀቹዳ ኔቲን ሱንፉቴ ጀቹ ካራቦሮ ናባስቴ ጀቹ አጥሪራን ደርበቴ ናባስቴ አሲዴ ምናንጀት አን ኢዘን ዴሙ ጀናን እና መነፖል መን ሄዳ ገሉ ፍዳሬ ናንጀት አት አሲን ዴም ቡታናን አት ማል ቬሮንዱ ማወጅን ቡልት ወጅን ቱርቱ ከናፊ መን ሄዳ ምጮ ከነረት መን ሄዳ ገላን አት መን ሄዳ ከሰት ተፍተ ከናፊ ዮሲ ዴሙ ቀብደና አንጀት አንለከን ሸዲ ሲን ዴም ጀኔ ጀቹዳ ኔቲን ግን አናትና ሎልቴ ጀቹ አንድና ኢልመዲራ ቀብድ ምጫ ኢራቅ አብዲ ጀቹዳ ዲፍ ከንጭ ደሙ ሳ እነክፉ ኤም ማነሰነ ኪሳና ባሱ ጉት እንግን ውጫንቱ ነፉ እዴም ጀቹዳ ማነሪያ ሳና ካይ ጀቹዳ ዋቄ የዋንዱ ማከሰት በካዳ እርገሲቲ ግን ዱርሳን አርሜጌው ማልታት ይጀዴ ውጫናን ጋፈጤ ናርሚንኩ ዋይሽ ፈከያ ደብኒ ዋንቱ ተውንዱ ማንን ጎደጀት ይጅርት ሳምቦደ ተውጋ ተረጋጋት ይቦደ ዲሚቶ ጂውር ባደዱት ይገልከናን ቦደ መልከኝት ዲቡን ደንደስ መልከኝት ዲብናን እንበዳም መንፖሊሶታ ኔ ዳምታ መንዳ መንዳ ገላን ደሞ ጎተባይ ዳምታ እድሜ ከስረ ደርባና አንጀ ለጀቹ ደሞ ጫነሲ አኩም ሀትና አንጀ ተጀቹዳ ዋቄ ዋንዱ ማከሰት ደንዳዳ በይካ ደዱጋን ስንንጀ እና ደሞ ሰኮ መሌ ልብሪ በሰዲና አፍላት የሮ ሰነታ እንትንሱኒ እርገ በረሰናት ሌሮ ተከመለ እንዳወለ ፈቹዳ ኔ ኔ ዲሳና ብትቹዳ ዋቄ ዮ ነመከሰና መጥልፋ ዮዋን ጋር ንስ ዮፌ ዋን በዳንስ ጋር ፌ ዋንዱም ቲሳዩ ከራ ዋቄ ዮልፋ በቃንሳ በረበራና አይፈሙ ዋቄ ከነናፍ ጎ ኤጅራ ዋቄ ዮ ቤካ ደስ ደንዳ ደስ ስሙ የተባረከ ይሁን። እንዲ ከምብራን ደግሞ ዋቄ ዋንን ና ውጅት ዮጅራቴ ደግሞ መቃንሳ በረበራና አይፈሙ ኩመለማፊ ኩደን ያናኒ ብዬ ከነድፌ ጀችዋ ብዬ ብሄሩ ተንጅራ አመልሳት ይገና ክርስቶስ መቃንሳ በረበራና አይፈሙ እና ማቲ ብረዴ መይተን ትሬቱ ብዬ ከነድፌን ዱርሰ ጀችዳ በረራን ኩንገይ እና ማቲ ብረን ቱሬጭ ተምራሳ ጀችዱ ሳዲ ሰነቲ ማለን አርጌ ዋቄ ዋንንዱ ማኬ ሰቲ ቤካዳ በሮን ለካሙል በሮን ይወደር በንዮ ለሚወሰቀ ዋንዱ መሳዩን አርገሱ ተጀዴ ዱጋንስን እንጀዳ ዋቄ መቃንሳ በረበራና አይፈሙ እና ገያ ኮች ገያንኮ ጎታ ሸኒፍ ምናምን እጅ ነርጉላ ማምን ጀቹ አባ ፍጹም ጀቹዳ እና እጆሌ ሰዲን ቀብዲ ሰዲ ኬሳ ጋ ለመንጅረኒ በኬሳ እንጅረኒ ንዩ ቤኩን ደደው ተኮንጅረ ግን ስልኪዳን እርገቲ ወጋት ዝጌዜ ተኮ ዩዋት ኦዩ መሌ ተኮ ግን በሮ ተለኮብሲ ሴጅራ በከኒ ጅሩ ዩኤኙ ዩ ቤኩ ጀቹዳ እና ለማንበራ ንሰጥና ጅረብራ እና ንጥና ደግሞ አለመና ቀባ ጆሌ ቀባ ገንሽን በፍጹም ጆሌ ሳስተ ያለ መናሳስ ጋፍተኩ ይጅሽት ነርግቴን በክቱ ጀቹዳ አርገኒ ፉዴ ጆሌ ጉራቴ እና በፍጹም ጅሽ ለማኑ አርጉ ስሩ መጅ ጀቹዳ እና የሮባ ኤነን ነቃ ነጃለቲ ጆሌ ዱበራዋን እንቀምኒፊ እና በቃ ጉመና ወከና ልቡሽን አጠብዲ ዱጋዳ እና ጋፍተኩ ሸድብሱ ፈንጠቄ እና መነሽን አቄ ገና መዳቡን መነሽን መነሽት ደንፌቱ ንግን እልማሽ ደፍስቴ ደፍስቴቱ እና ኒ ቡኬ ሸቄ ታይታር ከሺ ቀጴታኒ እና ኒ እና ኦቱ መነ በክ ነክስ መት ነበር ተጀቾት ማን ዱበቴ ንዩ እና ኒ ምማኒ ፈመን ትድበቹ ለደበ ውጋ ነከስት ሺ አርጉ
naani mucaa godhattee jirta mitii naan jennaan argee hin jira godhadhee hin jira ammaan jedheen immaan jedhaan jennaan waaqayyo siif haa guddisa akkuma keekin bareeddi naan jennaan iyyeen hin bareedde naani ana hojaan illee argu ijoollee majoollee kootayyo argu hin dadhabe kun naan jettee jechuudha argita na amaniin jedheen jechuudha argita jedheen akkuma kee amala qabdee akkuma kee bareeddi jennaan yoo na caalte malee hin bareeddi naan hoon caalleen argita gaaf tokko hin jedheen jechuudha waan koo eessa jira kanaan booda dhala koo arguuf naan jettee jechuudha shumtillee abdii kutattee jirti jechuudha. Akkasumatti yeroo natti ture sanatti gaa baay'ee natti dhagahama ture dhugaadha. Innaa waan baay'ee yaada ture harmee kootaatiis maalan godha kan jedhu. Innaa akkasumatti gaa waaqee waan hundumaaf beekaadha. Innaa biyya kanatti naan dhufee erga dhufee yeroo hundumaa waaqayyoon nan karadha jilbeeffadhe kan jechidha. Gaafuma tokkitti waaqayyoon jedha. Gaafuma tokkitti ijoo sheebaniiti maaloo itti agarsiisa. Gaafuma tokkitti argite gaafa lammaffaa ijoollee ishee sana bichaa argite haa deemu qeechi. Jedhee jechuudha haadha utuu barbaadde deebisee haa jaamu gisa tokkichi agarsiisa jedha dhugaa waaqayyoon sin jedha waaqayyoon hundumaa keessatti beekaadha dhugaa yoo waaqayyoon kadhattan guddaa kadhadhaamne xinnaan kadhatina maaliif waaqayyoo godha waan ta'eef jechuudha inni yeroo hundumaa akkasitti hangaradha. Baqa nuffii maleen karadha dhugaa waaqayyoon jechuudha yeroo hunduma maaloo gooftaa koo qeema ishee qee durii qeensisnuu qayyaramee jira shanuu mayyuu dhargin qeenqeechoo mayyuu qeeqqeuma durii tettee yaaddi ta'e inni alaatan jedha ijoolleen hamma makka gurguddanne otuu argite gaafa tokkitti argiteen jedha gaafa tokkitti argatte anaatiin waggoota baay'ee boodana argite jechuudha. Kan baqa otoo na argitee jettee baay'ee takkatti gammaddu natti himtee fuula koo qabattee ilaaltee mataa koo qabattee na ilaaltee jechuudha. Inna baay'ee wayii waaqayyoo naan yeroo hundumaan gaafadha ture. Inna abjuu kootiin gaaf tokko baay'ee wayii baqa inna qeema keessatti otoo mana keenyatti buna dhugamaa jirutti gara galgala wajjin na naasee naannoo maantu na hodhe buqqaanis bu'aa naasaa isheenis. Isheenis hin boossi hojjennaa hojjineen hin booyinnaa jettee booyin maal abbaa gola ormaa keessa teessee nuuf jettee boossaa ani kun obbolaa keessa ta'ee hunduma isaanii wajjin gammadeen jiraachaa jira. Hoon arguu baadheeyyee sagalee isaanii dhaga'uun anaaf guddaadha naan jettee jechuudha. Isaan booda akkasuma bakka wajjin haasofne maal jedhee galgalli gahe tan gara hirriba koottan deeme yesuus gooftaadha. Na abjuu kootiin maalan argitanitti fakkaate waan sagaleen dhufee sagalicha dhaggeeffadha. Ati gin gaafa tokko dhufee gaafa tokko bichaa ilaaltee gaafa lammaffaa haa cufamu jette annan banana jedhee waaqayyo jecha ani dhalli kee ani mucaa koon argeen jira anatti na gaafadde dhageen jira argeen jira inna hin argite ijoollee ishiiti naan jedhe. Innaa irraa yogguun dammaqu wantiyyuu hin jiru na bira bakka gadi bu'een gara kushinaatti dhaqee bishaan dhugee ta'aniin dhiyeen hin argite ijjishee hin jedhe gin waggaa jaha guutuuf deemaa jira yesuus gooftaadhaan erga ijjishee cufame jechuudha. Waaqayyo waan hundumaa keessatti beekara dhugaa waaqayyo maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Gaafa kaaniitiin yeroo muraasa keessatti akka ji'a tokko immoo waan ji'a guutee natti hin fakkaatu ijjishee tokko hin baname otoo hin banameen dursa obboleessa gosa xinnaa wajjiniin baay'ee ol tarramna walitti ashuufna daawwalee fitan ittan himee jechuudha. Innaani ati immoo maal xawaartaa isheen waggoota baay'ee lakkoofsistee jirti kanaan buda ijjishee dhargaa naan jedhu kanaan maaliif hin beeku baqqaa dhugaa abdiirraa kutatanii jiru ka. Gillafata abdii kutatteetti kiristoos hin dhufa dhugaa barata lakkoofsa waggaa lakkoofsiste kanaan booda innoo kanaan booda hin ta'u waan jennu irratti waaqayyo dhufe dinqee hojjeta dhugaa shenoo gaafa tokko galgala kaateetu shenoo maali jiru dukkana keessa teessu jettee kiristoos gooftaa dhugaa ifata naasiseen koo baqqa ijoollee ganama kaate maal hin qaashatu maal naamuna jedhame calluma jedhame namni ishee amanuu hin dadhabee. Isheenoo ganama kaatee balbala ishee banatte gadi baatee innaa dallaa keessa deemtee ilaalteetu boo'icha jedhamu maalinaan innaa maalan uffadda innaan kana uffadda maal kaawwatta innaan kana kaawwatta innaa waaqayyo dinqee hojjettutti beeka. Akkasitti yeroo baay'ee dhugaa nan baan jedha dhugaa waaqayyo waldaa lafaa irratti illee obboleessi koollee dhugaa na yaabee maala waaqee akkas naan jedhee ture jennaan sirriidha utuu isheen banamee illee dubbattee turte.
kasta abju argen prena jettena jere waqay maqan sa barabara nay bifamu amma jishe tokko arge jira jishe tokko fis demo waqay nan godana jere kara galgayu tanatti me jira jechuda tokko argite je tokko ati tokko fgona galate fecha jirta lamanu nan bana nan jere waqay waan hunduma keessatti beekaadha dhugaa waggaa shanii waggaa jaha jechuun waqaa muraasni waggaa hafudha waqaan isheen ijji ishee banamee ijoollee ishee argite qeeshee durii sana argite hiriyoota ishee durii sana ollaa ishee durii sana argite kiristoos maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu dhugaadha kiristoos waan dadhabe hin qabu waaqayyo waan hunduma keessatti beekaadha inni lammaffaan dammoo waaqayyo waan inni naaf godhe yoo jiraate dammoo koronaan jalqaba yommuu dhufe sanatti jechuudha. Obboleessa koo barata kutaa sagal jechuudha. Gooftaan maqaan isaa barbaadan haa eebbifamu. Kutaa sagal barata. Saddeetuma sagalee tikkiilee sagal baratan itti fakkaata gara kudhaniitti jechuudha. Gara kudhanii haa ta'u gara kudha tokkoo ta'een beeku hamma barame isaan boodeegeen boggaa dursa koronaan dhufeedha. Baqaa baay'ee hojii hin qabne baqaa manni barumsaa hin jiru manni barumsaa gimmaashatti waan cufameef illee. Baay'ee hin cinqamee jechuudha bara dhufus baqaa waaqayyoo kutaama kana keessa deebi'ee amma baqaan jedhe dhugaa dubbachuuf jenna baay'ee hin cinqamee kamiinaatti ta'e jechuudha yeroo kanatti waaqayyo maqaan isaa eebbifamu innaa sagaleen kadhannaati kadhatte nan kadhadhe jechuudha kiristoos maalinni kun gooftaa amma hidhimeessaa kanarraa ganaa waggaa tokko dubatti deebi'ee aagaa jedhee waaqayyoo fuulduratti bu'eetanii baay'ee cinqamee tarrafe jechuudha. Gaafa rafuuti amma sagaleen dhagee sagaleen kadhannaati kadhatte obboleessa kee duwwaaf otoo hin ta'in addunyaa kana maraaf deebi'ee ta'a naan jedhe jechuudha. Innaa halkan keessa sa'aatii jaaf naamna tureenna gammadee gaafa yeroo sana mucaa galgaa tokkotu jira walitti hiikna baay'ee wayii kiriyaatti nan itti hiika. Innaa daawwalee fitanii nan daawwalee ollaan hin rafne naan hin rafne hin jedheen manna innaa waaqee akkas naan jedhe jennaan naan hin taarikuu abjuu akkasitti argee waaqayyoo naan jedhe malee kan biraa maaltu naan jedha dhugaan siin jedha abjuutu argite baay'ee gaariidha taarikuu naan jedhe. Innaa anis nan itti gammade dhugaa waaqayyoof jennaan jechuudha. Isaan booda gamasgaramee dhufe akkuma waan arge sana kiristoos naaf hojjete addunyaa maraaf deebi'e ta'e jechuudha. Kiristoos waan hundumaa keessatti beekaadha. Waaqayyo waan inni dadhabe tokko iyyuu hin jiru dhugaan siniin jedha. Yeroo baay'ee wanta abdii kutanne nun ta'u waan jenna irratti waaqayyoo taasise jennu argisi. Kamiyyuu taanaan obsaanaa eeggatu baroota lakkoofamu kamiyyuu haatu waaqayyo waan hunduma keenyaaf iyyuu deebi'e hin ta'a. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Waaqayyoo isin wajjiniin haa ta'u. Nagaan naa tura.